Waan Eshi. Forforii jedhu forforii waan sammuu kee keessa qabatee Eshi. taa'eetiin jiru gosa garagaraa forforii malee waan kan garagaraa yoo dandeette yoo rabbi si laaffise guyyaa 3 firan dhiittu feesalaan ashagattee gubbaan shaashii hidhattee tumaan oolta guyyaa 3 gaafa inni akkasitti sirriitti wal bukaa'ee jedhe shaampoo kanaan dhiqatta. Shaampoo kanaan Ee badee nama isaa guyyaa 3 muluu festaala itti ashagee shaarbii irraan ashagee akkasitti oolee akka madaamin xiyyaanatti ajooftetti na Dirqama ariiti. fayyaatii bar dirqama yeroo rifeensi kee yeroo caccabetti mannaa ta'uu rakkoodha si galee torbaan 2 akkasuma goote si galee goote fakkeenyaaf isa akkas gootee gaafa inni akkasitti dhukottaa'ee bukaa'e sana fuutee kanaan dhiqi. Hin ajaa'u zayitiin kun hin ajaa'u. Hin ajaa'u si galee. Dhiqattee osoo shaaworii keessaa bahin kireemii kana fuutee dibattee ittiin filtee daqiiqaa 3 ga 5 turtee dhiqatte. Eega dhiqattee baatee zayitii kana dibattee mataa kee ashamatta. Dhumattee jira jechuudha. Ammallee adda turtee haga torbaan haga ji'a tokkoo akkas godhime. Haga ji'a tokkoo akka itti dibadhu jechuudha booda. Faayidaa isaanii agartaas jedhu. Garuu ammaaf zayitiin kunillee fakkeenya kunis qimamoota garagaraa jira. Waan akka absuudaa, talbaa, maalii waa kudha wayii of keessaa qaba si galee. Kunniin immoo furuuti waa hunda of keessaa qaba kunniin kudaara gargaraa. Irratti humna ta'a jechuudha si galee. Dhuutii sadii isaa barii 17 siif kenna. Ammaaf yoo barbaadde sana dubbisiitii gabbuu ijaaraa biraatti kennita. Wallahi bareedaadha galatoomii. Waagan isaa hoo? 17 sadiin isaa free delivery BD 17. 17? Yaa. Maasha Allah bakka ni fudhadha wallaahi faayidaa caala waan taateef. Kan akkasii kan akkasii hoolaan galchi kun xiyyiitii sana. Lakkoofsa kee akkamitti argachuu danda'an? Lakkoofsa kiyya kee himi bilbila biraa qabdaa? Bilbila biraa hin qabu. Gabbuu Kinoo kenniif kaa WhatsApp si haa dubbistuuti. Gabbuu Tokkos qabatu. gas jala barreessi nan martuu haa qabatu. Lakkoofsa keeti Wanti porofaayilii irra rakkoo kaa'ee qabu abdii jalaa buufatame. Ha? Haa? Naima akkanumatti ni qabadda. Hin qabatta akka Saudii dandeessu. ergi. Warri Saudii kun qoyi namni waan akkanaa dalagu hin jiru biyya san keessa. Wanni waan akkaan dalagu jiru warra Suudii dammaam itti arguu hin danda'a baran dammaam ni ergaa. Warri dammaam hojii Ha? ijoollee dammaam ni ergaa baran dammaam ta'uu hin danda'a riyaad ni ergu dammaam warra Koobar guutuu ni ergaaf warra Koobar. Yaa yaa Abdii yaa. kun waan inni qibaatii sirraa fide san kun akkana laala amma kalee itti godhee har'aa boruun dhiqadha laala akkana beestaliin ashaggee laala. Akka rifeensi keessi sirraa'ee please billaa alaikum. Wallahi naa sirraa maal taate obboleessoo ila kun asiin argite amma isin mul'isuun silaa Luuccee shari'aa waan malee ta'e isin ciciicaan mul'isu. gaafa kaan argine sun luuccaa luuccee yoo argite. Amma Kana oofta gaafa dura yoo rifeensa kiyya argite. Kullaa maal taate abdii. Gaafa sun ciciicaan Shaampoon luuccee. amma Gaa'is maali? zayitiin kun wallahi bareedaa Amma bitadha. Guyyaa 3 ofirra eessitanii. Fudhattee fa'aa inamee qo'imee sii kenna si. Abdi yoom rifeensa kiyya argite abdii ammaa maqaa na balleessite. As gaafa proogiraamaa san akkanas ba'ee hin jiraallee mire. Kana Gaafsi ooftaa koo argite. Gaafa Gaafa kuwaasii taphannu san barnarraa bu'e. Tokkoo gaafa san sirri Odoo hin gaafa jiru. san. Eh? Wayne balaachoo. Dhugaa gaa'is dhageeffadha. Qibaatiin abdii Ani nama maal gurguraa jedhaa dhufu jiru ina wallaahi mee bareeda warra dhaggeeffadhaa isin shamarraniitiif. maa qaanfattan ina rakkoon keessan shamarri keenya kun waa wahii maa ofitti investi maan goones maa waa qaanfattan mee maatu aanyisa ga'e fakkeenyaaf maaliifi namoonni biraa baru ofitti amantummaadhaan rifeensa kutatee deemuu jira rakkoo miti Garuu wanna kanniin kan fayyadamaa jiru waan silaa Araboonni wanna biraa gargaraa fayyadamaa jiru. As laala akka itti mataa namaa gurraachisu. Investi gootanii As laala, as laala. isin bar waan wayii osoo saamunaa wayii kan Laala. qaama namaa bareechu kireemii qaama saalaa bareechu osoo namni isinitti bareechu kuftan eebanne kana safuu jettan garuu sanii miti namoonni hedduun waan akkasii irraa dhiisaa. Fayyadama waan addunyaa keessa faana deeman fayyadama. Isinii gala. Dubaay Mariyamii irraa bitadhu lubbuu Mariyamii irraa bitadhu. Wallaahi rifeensi baay'ee bareeda isinii laaffisaa isinii galee amma qara rifeensi kiyya gurra gadi hin ga'u. Anama kunoo miila na heerumuu edaa jaarsi kiyya lama rifeensa hin qabne hin jaaladhu naan jennaan kunoo abdii irraa bitadhee kunoo amma naa dheerataara. Warri gara afoo kanaan mataan keessa duuba deemellee kun akkana isinii bareechisa. Guyyaa sadi itti dibatanii guyyaa sadi ashaddan. Bitattaa as taate kottu. Qaatila naa taate immoo. Kana oofa kun oonillee haadha rifeensallee mul'isa. Warri ijoolleen koobar warri koobar jettan alkoobar jettan isinii geessa yeroo kamuu galgala ganama suutii alkoobar dammaam illee hin geessa dammaamii biratta dandeesse rakkoon qabu ijoolleen suutii. Inni namaa Abdii dabalata wanti maamaa Ooy Abdi baasni maaliif guddin kadhammaam deema asirra. fuula nama fide. Faaxuma lakkoofsa qabadhu kasiif ta'e qashti kottu qabadhu lakkoofsa kee. Koksallee ni qabadhaa waan fuulli kiyyallee na dhumate cittoon natti yaa'ee na fixe jedhe. Mee dawaa isallee yoo jiraate. Sun kireemii Kireemii qalxaxaafraan waamee jechuudha. kireemiin qalxaxaafraan dhumateera hin dhufa hin dhufa yeroo bira hin dhufa sun amma hin jiru. Abdiyyee. Haa xiyyiiti. Abdii fatii gadi hin bayadha maqaa kiyyaa wallaahi billaahi gadi hin baye. Ishee galgala hoo asirraa baate la suuqii cufu. Fatii kamii? Abdii kun abdiyyee. Ammaa dura Maali? Eessa na fida qoy qoy rakkoon qabu eessa na fida. Bakka ati barbaadde si'aa fidu Beeruutiin illee fide eenyu Bahareeniin. ergi Bahareeniin birrii ergi gudditti. birrii diidamaa wallahi na. Hayyee si erga. Benefetii irra si erga wallaahi. Yookaan kottu irraa Allahu fuudhu. akbar. Masha Allah. Wallaahi bakka inni danda'e bakka inni bakka Bakka kiyya moo inni taaskiin narrarra ana waan barbaade inshaallah. Okee. Kenneefi bira gabbaa wannaa godhime mee lakkoofsa qabadhu kaasii maa lubbuu qabadhu Ayyee ayyee xiyyiiti galatoomii hedduu takka. ibsaa irra ergi ibsaa irra ergi Naa meeshi. ibsaa irra ergi xiyyiiti Eenyu irratti ibsaa irra ergi. kana oofta Kana kun sappoortii nama godhama. oolaa. Ibsa irra ergee ibsa qaba ibsa qaba. Isa Namni qaba. liqini. Sareen na nyaattee badee hagammaa abdiyyeen kun amaanaa na kennatanii kun amaanaa isaa. Wallaahi amaanaa. Gadiin baatee viidiyoo waraabda dhageeffadhu. Waraabaa duuba deeme. Faaxuma. Amma ibsaadha wal xiyyiiti bakka rakkoon qabu. Amshiir abdiyyee ishee hin jiraamiin silaa. Anatu gadiin si ba'ee siin deema hin jiraamiin mana madaamii madaamiin nu dhiifte. Madaamii jirta maal goota reebannaa abshir. Lama arsitti shaashee maal taate? Abukaadoo abukaadoo isin kun warra Dubaayitti agartanii nuu fida warra Dubaayii nuu fida ila kun isa kana okee isa kana jechuudha. Mucaa kana nuuf jabeessaa. Okee Nutti kana baare. warra rifeensi keessan isinii guddachuu barbaadu kana meeqaa birrii biidii 17 sadan isaa akkatti jechuudha intal kunoo akkatti fayyadama wallaahi ani biraa deema uummanni nu waraaba maali Warra Bahareen warra Bahareen. Kuweetiin saafii